Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtan hordoftoonni keenyaa fi kabajamtoonni keenya. Har'a WhatsAppiin waan bareedaa nuuf fidee jira. Waan WhatsAppiin nuuf fide kana waliin ilaallaa jechuudha. Warreen maatii keenya taatan like, share godhuun, subscribe, like, share godhuun nu gargaara. Warreen gartee maatii keenya hin ta'in haarawaa taatan immoo subscribe godhuudhaan maatii ta'aa isiniin jenna. Asumaan gara barnoota isin dabarsa. Play Store seenna amma. Play Store seenne bakka search jedhutti WhatsApp jennee itti tuqanna. Yoo tola dhufe gubbaarratti WhatsApp fayyadamu akkanatti gochuu baasa. Akkanatti dhufame argatti gadi gaha asirraa akkatti gochuu baasa. Daqiiqaa muraasa booda amma eegalee jira. Daqiiqaa muraasa booda gubbaa jechuudha. Nu gobbee dhume jechuudha. Nu gobbee dhume gisee akkasii nu gobbee dhume booda seenna. Seenna. Waggaa kana seenne akkanumatti akkana gachuu kaasna jechuudha. Waggaa kana gachuu kaasne mallattoo tanaan nu dhufaa, mallattoo xiyyaa gadii tana lama tuqaa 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 ta'etu agartee mallattoon zeeroodhaatti marsaa tana gama gadiirra jiru tana akkana gachuu kaasne. Waggaa kana gachuu kaasne sarara lammaffaa kana irratti lakkoofsa 6 qabdu tana tajaajila tana kana cuqaasne. Waggaa gachuu kaasne kaameraa kayyoo kan lammaffaa kana irratti akkana dhooyne. Halloo halloo halluu kana agartee waan akkatti dugda jiru sirriitti keessaa baanaa jechuudha. Faayidaa guddaa nu qaba jechuudha. Kana bifa kanaan fixanne sadaffaa irratti WhatsAppuma kana gattuina. Waggaa kana gattuina booda mallattoo sadeen tuqaa sadeen kana kanatti tuqna. Waggaa tuqna setting seenna. Setting gisee seenne warreen gartee WhatsApp isaanii ittiin guutamu jechuudha, dafee guutamu furmaata waan sanii jechuudha. Store app data bakka jiru kana kana cuqaasnaa jechuudha. Waggaa achi kan cuqaasne booda akkana nu dhufame manage store bakka jirtu bakka gubbaarra kana akkana tuqna jechuudha. Waggaa kana tuqne waan isin dhufu kana kan hin argitan viidiyoo suuraa akkana bifa kanaan dhufa. Saniifuu takka irratti akkana tuqxaniiti right gamanaa tana akkana tuqxanii delete godhan jechuudha. Waggaa san isin duraan guutamu wanni hundinuu isiniif sirraawaa jechuudha. Bifa kanaan WhatsApp keessan sirreeffachuu dandeessan. Anuma waan hin delete godhuu hin barbaanneef keessaa hin deebi'a. Keessaa deebi'a jechuudha. Booda ammallee wanni waliin ilaallu akkaataa isin dura hin guutamne godhuudhaaf data yoo warra data fayyadamu taate ta gubbaa kana kanatti tuqxaniiti media data bakka jiru kana kanatti tuqxanii akkanatti akkanatti sarara sarara gartee sadeen akkana gad jiru kana hatti amma phone footoo qofa footoo qofa irratti hin godhadhee jira, tanuma footoo tanaa of irraa heettanii footoo qofaan guddifachuu danda'a jechuudha. Irraa heettanii dhiiftan yoo immoo gabbuufannee heettanis baay'ee itti godhanii akka itti godhanii biraa haaran. Lammaffaa WiFidha. WiFiin akkanatti hundinuu kanatti footoo, audio, viidiyoo waa hundaa kana qaba jechuudha. Kan akkanatti irraa kaaftan. Bifa kanaan gisee irraa kaaftanii WhatsAppiin keessan gonkumaa hin guutamu jechuudha. Waan argachuu waan godha. Bifa kanaan WhatsAppii itti fayyadamtanii haala kanaan WhatsAppii itti fayyadamtanii itti fayyadamni isaa akkana waa hedduu of keessaa qaba inni kuni. Ammallee akkasumatti wanni biraa wanni jiru Account bakka jiru kana gisee kana cuqaastan, WhatsAppii tokko odoo delete hin goone raqama biraa irratti yookaan bilbila biraa irratti yookaan asumatti bilbila biraa irra banachuu yoo fedhan hafeetu taana, channel number bakka jiru sana kanatti tuqxan. Waggaa bakka kana kanatti tuqxan booda akkanatti isinii dhufa. Bakka gadii kana irratti next bakka jirtu kana gisee tuqxan, ka gubbaa raqama duraan ittiin banattan irra guuttan, ka lammaffaa immoo raqama immoo banachuu deemtan isaan irra guuttan. Yoo kana odoo delete hin goone, odoo massaan, odoo format hin goone, WhatsApp asuma irratti raqama kanarraa kanarra jijjiiru, bilbila kanarraa kanarra jijjiirachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf nu fayyada. Kanaaf nu fayyada jechuudha. Sadaffaa, namni bakka jiru hin beekne tokko bakka fedha dhaqee bakka sun bakka jiru hin beekne locationii isaa banachuudhaaf asuma WhatsAppii irra gisee kanatti tuqne, WhatsAppii irra gisee kanatti tuqne maaltu nu ba'a? Fakkeenyaaf, akkana akka tuqxeetti namaaf waa ergu deemta, bakka akka mallattoo ijoollee mallattoo jiru kana kanatti tuqxa. Waggaa akkana akka tuqxe locationiin jedhan kana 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 lama isin mul'ataa miti? Isa kana, isa kana continue irra goota jechuudha. Continue irra goote halluu gubbaa kana irra kana tuqxa jechuudha. Bifa kanaan nu banama jechuudha. Bakka jiru beekuudhaaf bifa kana goota teeti rightii location bakka jiru tanas kana ni banta, tana ni banta laatan. Akkanaan bakka jirtu san akkanaan beekuu dandeenya jechuudha. Waan hedduu of keessaa qaba. Barnoonni biraatillee hedduu keessa jira. Sagantaa biraatiin gartee qabadhee isinii dhufa. Barnoonni irraaf qabannee dhufne kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isin jenna. Like, share godhuudhaan jajjabeessaa isin jenna. Warri maatii taatan, warri maatiin taa'inis subscribe godhuudhaan jajjabeessaa isiniin jenna. Akka gartee baroonni keenya guyyaa guyyaadhaan waan gad lakkifne isin bira ga'uuf akka subscribe gootan mallattoo ol juusan irra kaayyadhaa. Qabanumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.